Jiru nageenyi wallisaan dha godhamee ajjeefama. Namni dha godhamee ajjeefama. Yaa nuti hin deddeemnuuf nagaan bakka teenyu teenyaaf dhokannee tattaa'u jirraaf san jalaa baafachuu jirra nutuu. Silaa deddeemne halkan horii dura kan lalaala gadi mamaaneeti walgahii teenya dhayne gisee achirraa baane kara boolla teenyaatti. Oguu achi baane boolla jijjiiraa sanuu akkasi jirra adeero akkatti jirru rabbi beeka. Rakkattan wallaahi. Haa akka nuti itti jirru moo rabbi beeka. Eessa jira nageenyi masaraa takkitti inni keessa jiru san yoo taate malee eessa jira nageenyi? Dhugaa keeti baabaa kiyya. Eessa jira? Ikoonomiin eessa jirti? Uummanni daabboo qarshii 10 bitachuu dadhabe, biddeena qarshii 20 bitachuu dadhabe namni. Ifaan hin jiru shaamaa bitachuu dadhabe namni. Timaantiin qaalee, qaalee, paastaan qaalee, tazeetaan gaafatina. Uummanni fitina jira. Uummanni jireenyaaf qaala'insa jireenyaati. Mindaan hin ga'u namaaf. Namni mana kireeffate faan jiruun itti hadhooytee iffanni sufadha irra guddaan namaati. Akkamiin ikoonomiin teenya gaariirra jirti nuti Afrikaa irraa Afreeffaadha jee namni if dhaada. Sobaan. Bara nama dabbaraa. Hayi.